Mee mee gaafii tokko sheeka maaliif osoo ergamaa rabbii agarte mee maalitti himatta otoo siin jedhanii mee himadhu maal sii godhutu jedhanii maalitti himatta sila? Ani sila saarii baay'ee ulfaataadha. Nama gizee mara qalbii kan kee keessa jiru, nama gizee mara fidaa isaanii ta'uu barbaadu, salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi, nama qabeenyi kan kee aaliin kan kee hundi fidaa isaanii osoo ta'ee jettee hawwitu gaafa argatte waan itti mattee waan dhiistu sirkaa qabda. Garuu waan silaa Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam dhiifaman gaafadhaan ture. Maaliif jennaan wanni isaan gaafadhu illee danuudha. Garuu dhiifaman gaafadha. Maaliif waa danuu na biratti gadee jira. Amaanaan isaanii bakkaan ga'u keessatti waa danuudhaan dudubbeetti hafeetanii jira. Akka isaan silaa natti malitti diinii isaanis bakkaan gahaa hin jiru. Tokko isa kana dhiifaman gaafadhaani. Lammaffaa immoo jannatuma qofa akka isaan shafaa isaanii isaan ga'a. Akka isaan shafaanaa ta'anii ollaa isaanii rabbii na kaa'utti isaan gaafadha. Wanni silaa isaan gaafatan baay'eedha. Haa ta'u garuu ani irra caalaa dhiifaman isaan gaafadha jechuun barbaada. Isaanii wajjin rabbiin nu haa kaasu. Ishaaq hadiisa isaanii keessaa ergaa isaanii keessaa wanti qalbii si bu'ee jiru maali? Ergaa isaanii keessaa waan hedduudha. Suma san tahu seenaa isaan diinii nuti gartee ittiin qaanfanne maqaa nuti ittiin moggaafanne gaaraa nu moggaafame filamee nuuf dhufe kana fidanii itti cinqamanii itti rakkatanii itti rukutamanii itti dhiiganii itti cabanii itti du'anii asiin ga'an hedduu isaa osuma nurkatti badu hedduu isaatti osuma rakkannu ergaa isaanii yeroo hunda na dhibee na dura dhaabbatu keessaa hedduu isaa osoo ta'u tokko lama jedhee himuus hin danda'u walaakinnahu akka rabbiin isaan faarse akhlaaqaan faarfamanitti wa khaaliqin naasi bi khuluqin hasanin isa isaan jedhan sanatu na dhiba. Maaliif jennaani hedduu isaa na dhiba. Tarii yoon nama tokko osoo hin beekin naqee bira daarfadhe namni kun hin kooranaan jechuu fa'i danda'a. Naman isa beekutti immoo tarii haasaan hin haasa'u kun garii dogoggoratti ta'a. Isa miidhuu danda'a. Haasumti waqtii waqtii taphannaan tapha kiyya faamuu dadhaba. Isa keessatti hadiisa sana cabsee badaatu yeroo hunda na dhiba. Haqiiqa rabbii dubbachuuf. Akkuma quraanarraan aayaa yeroo baay'ee jaalladhu suuratul furqaaniin keessatti wa ibaadu rahmaani bakka jedhu san الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. هدو سنة دبا حقيقة ربي دبچو تبكي سندم سنة مركا غتا جچنا مركا غتا غچنا مركا غتا ارغما ربي صلوات ربي وسلام عليه ارغانو تقبان ان شاء الله كلتي دندنين حاجه دندنين نوركتي چچبس نوركتي لافس نوركتي بدوس حاجه دندتي كينيا هم جرانو انجران ناف جنيه يانا ربي رتنو غرغارو warri nu daawwattan nu argitanus sabaata nu kadha dogoggoraaf qajeelfama nu kadha miidiyaa keenyas ta'us mataa keenyas ta'us hunda keenya iyyuu qajeelchaa malee qeeqatti hin fiigina. Mee sifa ergamaa rabbii ergamaa rabbii yaadarra mee sifa ergamaa rabbii irraa mee xiqqoo siidha daqiiqa tokkollee. Sifa ergamaa rabbii irraa salawaatu rabbihi wa salaamuhu alayhi tokko Aayishaa nutti himti. Isa kaan sahabaa nutti himan isa kaan immoo anatu irraanfachiifame na irraanfadhe jechuun adaba islaamummaati miti anatu irraanfachiifame. Sifni ergamaa rabbii lakkaa'ameen lama qofan si himaa. Tokkoffaa sifni sahaabaan irraa nu himanii ergamaa rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam fuulli isaa hin ifa jeen yeroo deemu kanaarra. Kanan jeolaa fuula ergamaa rabbii. Jedhaan deemu ergamaa rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alaihi hin ifa fuulli isaadha. Bakka ergamaa rabbii fuula ifa. Inni Aayishaan immoo nutti himte tokko isa kana laal. Ergamaa rabbii jeen kaana yucjibuhu tayammunu fi amrihi kulli. Bakka hojii isaa hunda keessatti mirga dura aansee maaliif mirga kabajaa qabu guyyaa qiyaamaa kitaaba kee mirgaan fudhatta Mirgi gaafa waan tokko xahaaraa godhachuu barbaade mirgaan hin godhattu. Mirgi kabajaa qaba waan ta'eef amri isaa fi tana'ulihi wa tarajjulihi jette Aishaan. Yeroo mataa faaqqifatu dura mirga faaqqifate. Yeroo caammaa keewwatu dura qaammaa keewwataa jette. Kanaaf yaa musliimoota sifa ergamaa rabbii keessaa tokko mirga kabajuu mirga kabajaa kabajaa mirga badeera. Kabajaa mirgaa nu tolcha. Lamaffaan immoo laal qalbiin isaanii nu dhukkubsata fuulli isaanii immoo nutti ifa. Qalbiin isaanii nu dhukkubsata fuulli isaanii immoo nutti ifa. Salawaatu rabbii wa salaamu alayhi. Asumaan iyyuu immoo inni barame sallu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Akkasumatti inni barame garuu immoo akkasii miti. Sallallahu alaihi wasallam jechuun koo bicuudhaan bar. Ergamaa rabbiitti gaafa salawaata buuftu amma ni jedhu salawaata buusi. Yaani miidiyaa barkaa dhaggeeffattu. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يوكيني اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فور صلواتي يجون سكن الله صلوات بوتو يجون. رقم ربي صلوات ربي وسلامه عليه. والنسان الراي رباي دبتمو حال بريد مسانتي. نبني وإنك لعلى خلق عظيم. عشان قافة قافة تمتو haati kan keenya Aishaan radiyallahu anha haalli isaanii akkam jedhamtee gaafatamnaan khuluqu al-Qur'aan jette. Qur'aan jette. Qur'aanuma laale jette. Akkasi. Bakka. Akkatti dubbisiidhaan bara. Akkasi. Kana jechuun maal beektaa? Hojii isaa hundi Qur'aana jechuudha. Akkasi. Ergaan Islaamaa miidiyaadhaan darbu hundi isaa akkas taanaan nabi irraa dhufe jechuudha. Alayhi salaatu wassalaam. Amma fakkeenyaaf namni isa sana sheer godhe namuma nabii jaallate jechuudha gabaabinaan. Akkasi. Amma nuti maanni beektaa amantii irraa dubbannu ergamaan rabbii akhlaaqi isaanii quraani miti keenya maal ta'uu qabare nahnu naqtadii birasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam sax wala laa kaana lakum ergamaan rabbii ta'annaa miti lizaa waajibun alaynaa an yakuuna khuluqunaa alqur'aan faqat bakka akhlaaqni keenya qur'aana ta'uu qaba akhlaaqni kee qur'aana ta'uu jechuun maal ni beekta an yakuuna kullu camalin tacmaluhu liwajhi illaahi azza wajal hojiin ati hojjettu hundi isaadhaa zaata rabbiif ta'uudha amma kana beektu waa wayin sin gaafadhaan isinuma warraa jiru nama dhaga'u hunda isaadhaa hojiin inni nuti eenye kana dhugaa sabaabatu hin beektaa? Wallaahi watallaahi wa rabbal ka'aba hojii nuti amma hojjennee as teenyee bakki nuti kitaaba irra oolle suni bakka dis wayi disadvantage nu wayi advantage nu bakka yookiin maasiyaadha yookiin ajriidha. Rabbiin gaafa si uumu waa hin baabsa waan jedhamti hima fakkeenyaa namni saayinsii baratan hin beektanii hin baabsa jechuun waan hin mi'oomne hin nadhoomne waan kalarii hin qabne jechuudha. Hojiin islaamaa immoo akkasii miti hin jiru bakka wayi maasiyaadha wayi ajrii sii qaba. Kana bakka. أخلاني كيف قرآن وان قرآن ديمتته كل عمل تعمله حتى إن دخلت الكلام أفان كان أفان ربي فاتني واسنو مثل بر إيه نوعي تلا بكا قريتي والله نوعي تلا ستري لافتا حتى إن دخلت الخلاء فهو أجر لك والله وتالله ورب الكعبة يمجرش عملته إيش ما يجر أجري سيبك يوكي ما سياستك guyyaarraa nuti ergamaa rabbii maal jedhe sallallahu alaihi wasallam ilmi namaa guyyaa ilmi aadam jedhan gaafa ganamfatu jedhan fabaa'i'uun nafsahu jedhan fabaa'i'uun nafsahu jechuun ikkoo lubbuu isaa bitee gurgura namni guyyaa addunyaa kana gaafa lafa ganamfatu waa bitee gurgura jechuudha karaa gabaabaa wayi nafsiyyaa kee bitee gurgurta wayi qabeenyuma kee bitee gurgurta garuu inni ergamaa rabbii nurraa dubbatan maanni nafsii isaa bitee gurguraa jedhan immaa mootiquhaa wa immaa muubiquhaa bakka namni waan agaru sijjamar maanni wayi buutee argata wayi dammoon kasaaramti namni muslima ta'e illee akkuma kana ilmaan aadam illee akkasi hojiin isaa yookiin buutee isaa ta'a wayi kasaaraa isaaf ta'a ilmaan aadam aaqil baaleetu taanaan hojiin keenya kana kanaaf maal ta'uu qabna ree hojii hojjennu hunda isaadhaa innamal a'maalu binniyyaati innamaa tuujadu sawaabul a'maal jechuudha bar sawaabni hojii keetii kan si argamu niyyaadhaan waan ta'eefi miidiyaa tokko gaafa hordofu waa'ee miidiyaa qofatti gabaabbachuudhaaf miti nuti wama gaarii tokko fakkeenyaaf miidiyaan ikkoona si yaada barsuudhaaf miti hima hundi obsa barbaada hojiin keenya hundi immoo ajrii qaba waan ta'eefi ajrii rabbatti haasabannee waan gaarii qofa hojjennu jechuun barbaadaan kana. Maaluma ta'u mee yoo maal goone ergamaa rabbii kana jaalala isaaniidha galmaan gaachuu dandeenya. Kalimaa lama ta'uudhaan jaalala isaanii akkamitti qalbii nu bu'uu danda'a? Kalimaa lama ta'u. Kan qalbii nu bu'uu danda'u ergaa isaanii fudhannee achi kaa'achuu utuu hin ta'in ergaa isaanii fudhannee ofirratti ittiin hojjechuudhaan hadiisas hin dhaggeeffanna qur'aanas yeroo hedduu karaa garaa garaatiin hinuma nama harka jira garuu itti fayyadama irratti yeroo nama rakkinni bicuunsii kan jiru jechuudha. Kanaaf waanuma dhageenyu kana adda baafannee qulqullummaa isaa yoo hojiirra oolchine ittiin milkaa'uun ni mala jechuudha.